Yaa hawaasa keenya kan gamaa gamanaa mee walalootanaan wal boqonneessina qaamaan as teessanii qalbiin bobbaasina gurra qalbii qaawuun dhagayaa jirana walaloo bareedduu walaloof hangafa walaloo bareedduu walaloof hangafa hindiisun shaa Allah wilis ittiin fufa isin miilaa fardaan nafaana gulufa akka godhan godha qaawa banaa cufa follow godha quban humaan ta'u harki sheer walii godha dagatina like tasagalee da'awaa kan cufamne maayiki duwiitii fi ripost godha copy linkin ibsan barbaadina kana caalaa ganaa isin cinaa dhooyne dhawamuun eegina hayyoonni duraanuu fixan makmaakaniin adurree hantoota nyaachuun barsiisanii ifiifuu ni beeyti numa guddisanii arra waan bilchaanne na harkaa qinxooyte suuta galliqimsi yoo sirraa gafuute bishaan irra dhugi yoo lubbuu si huute shukrii galchi yoggaa si keeysa gabbuute shukrii galchi yoggaa si keeysa gabbuute obboleessa kiyya dhagaysiifin himaa jaba obboleessini sirraa waan eeggadhu humaanaan godhini rabbiif jechaan si jaaladha waan biraan seehini hadaraa obboleessa koo taa'inan jibbini ansin maxxanfadha murteenan darbini ani qaama keeti qaraan nan dirini diddeena dirteemmoo ifin madeeysini yoon hamtuu jalaa bahe maaliif jalaa baha mufatteen gaddini taa'i qoree na dirte nattin gammadini shiran taane badaa narratti yaadini taa'i obboleessa koo maqaa kiyyan tahin natti moggaasini waanin anin qabnees natti rarraasini yaamii na gaafadhu malee jettee namaa fuuteen hasaasini kan keessi kee cittoo afaanumaan shittoo ifin fakkeeysini ifii daddabanii naman sakkabanii ja'aniin makmaakaa turan dur abboonni harree yoo dadhaban garboota tumanii jechuu taatu malee annan zigaalini xannachinuun dhiigwanga hiddasaa diranii dhukkuba harreetiif farda waan gubani naa wajji qabsaawaa nattin qabsaawini anaa wajji jaaraa nattin jaaramini anti yaasin jibbu taa'inan jibbini osoon lubbuun jiru qabrii qottee jira foonan awwaalini ija dur na laaltun ganaa nan laalini nagayaan jiraadhu kana koodhaamsini nagayaan jiraadhu kana koodhaamsini obboleessa gaarii ifnisaa akka aduu kasii wajji gaddee sii wajji gammadu obboleessi kasii tuqaan ta'u abaduu gaafa haasiniddaan numuruu akka haaduu wajji jiruu teenya dhukkubsatee aaduu numa jidduu oofaa faffacaasaa oduu kan angaarii je'ee matuma fi dhaadu ni fakkeeysa malee beeki gaarii yaadu lafaa ka'eetumaa barii baateen aduu akhbaara jadiida qabatee fi oduu saahiba koo bira dhaqa hamtuu yaadu abaluu na dhagay atiin kun humaa quban qabdu waan saahibni kan kee sun si godhuu heduu dhagaysiifin himaa tuqaateen gammadu jechaattichi seena xabiyaa kijibdu jechaattichi seena xabiyaan faraddu yaa ayyuhalladhiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayyanuu nama sammuu yaadu eeysaa fidde dubbiin dubbii ragaa qabdu je'ee jala deemee salphisa kijibdu si gaafatu malee jarjaree abadu obboleessi dhugaa sanii zanniin badu obboleessi dhugaa sanii zanniin badu zabanul aakhiri saahibni maantanaa baatii wajjin turu kakalee waliin ju'uus onneetiyya tiru arra wal dhabaniituma dambahanii duru borummaa mancaadhaan garta hawal diru zabanan maantanaa walii obsin jiru nam tokko kotasaa ka'ee dogoggoru inni kaan hanganmatti lafaa ka'ee duru jecha qara qabuun saahiba isaa diru afaanii si baatee si haaseen tuhuru jechattichi seena baaba wal abaaru inni saahiba maashii qarxeeysee dongoru ni dogoggore moo beekaatti dambaru fakkeenya akka nama dhagaa walitti haru wal arrabsu seenan hijaa gaafa duruu dagatanii dhiisan sababanii duru bakkan hidhamnetti obbolummaa muru bakkan hidhamnetti obbolummaa muru kunis gaarummina fi hima hamtuu isaa gagguuru annama taphaati qulqulluudhaa xuru ati bar akka kee jibbamaadhaan jiru gaafa didduun beeke waan keessan naamuru jechaa xuluq wal godhan balleeysaa tabaru asittin dhaabbanne tarkaanfatan duru ilmaan abaluuti wajjin haasigaru
jechaa ijoollee sammuun sii qulqulluu xuruu bakkan hidhamnetti obbolummaa muruu gorsaa guddifatan halmaan hijaabaru gorsaa guddifatan halmaan hijaabaru. Maal goona gaahiree teenyaan nu daangeessa bara haqni dharaan cunqurfamu keessa mudanne yaa harmee teenya maa nu deessa. Namni haqaan deemu akka waan hiyyeessaa dhaabbata kophaasaa raaree balloo keessa. Namni immoo yoo dhugaa himteef bantee keessa maalittiin si beeka eenyu ati eeysa. Jechaatuma namuu akka waraabeessa saahiboonni kankee hundinuu si dheeysa. Namuu hamaa si godhee waa'ee kee odeeysa ibsi shakkisiisan. Jechoota kee keessa dogoggora guddaa wanta safuu cabsa dhiiroonaa jarjaree dubbate moo eeysaa rabbitti na kaase jechuu bira geessa. Awwanniin sii himu dhagay obboleessa bakka cabxeen cabxe duraayyaati keessa bakkan caphiniinuu haayaaftu dhageessa. Goda kamiin seenee dhagaa jalaa dheeysaa dhiisii himi dhugaa rabbiin nama baasa. Haqan deeggarre jaarratullee caasaa himi dhugaa himuu qofaatu albaasa. Kan taaneef haadidu danta maal abbaasa kan taaneef haadidu danta maal abbaasa. Nuti muslimtoonni shororkeessaa miti seera ni eegganna taheetuma garuu nama seera cabsu baalagee ni ganna. Labsii hatattamaa dhagay ni labsina jecha jaarsa arraba dheeratu laganna qofa godhu miti sanni galaafanna. Osoo lubbuun jirru nabi tuqu mannaa bakakkaatti buusu dhakka rooba gannaa. Nama nabi tuqu ni barbadeessina seeyfii galkaa baafnee dhoynee madeessina. Jecha isaa fuutanii hin faffacaasina qaxii dhukii malee irraa gaggeessina. Yaa tuuta tiitichaa dhagayaa jarana yaa adawwii nabi Muhammad siin baanaa. Fajaa afaa jalaa waraabessa gaanaa taa'aa tuttuyxanii ifin nun kaasina. Xiyyitii khaaliqaa fittin dhukaasina bakakkaasa miigad fittin harcaasina. Hidhadhaa dandeeysan saree teeysan ganaa nabiin koo tuqamnaan halaalatu ana. Akka xiyyaa tokko lamaami galaana akka xiyyaa tokko lamaami galaana. Daboollachuu baannaan afaan keeysan banaa as booda waan dhufu taa'u gartan ganaa as booda waan dhufu taa'u gartan ganaa. Yaa ummata muslimaa haadhoor kannu roorroo bineensa fokkataa akka booyyee harkarroo fajaa afaa jalaa qajjeebbuu fi aaroo diliin ofa guutte warra duyda khooroo hattoota waa hatu jaddaal ija giiroo laatamee kam taanu jalaa baana dhiiroo. Maraataa fi saree duranfi fiiganiiti meena dhagayaa qeerroo kan wajji dubbiin goone ganaafa donqooroo afaan garagalaniituma toomaa mooyyeetiin mudhii kutu jaldoo biiroo afaan garagalaniituma toomaa mooyyeetiin mudhii kutu jaldoo biiroo. Yaa jiru dulloomtee gala kaate duruu yaa tan namni kan jaalatu isii gubbaa turuus turtiin isaa ama dhibban waaru sunuu osoo inni bakkan taaneen jiru osoo akka shiggireetti rahimadda muruu kaan darbatee dhahee kaan arrabaan diruu dhumti umriin isaa gama kaan afeeru zabanul aakhirii maqaan kan kee duruu baraaramuu malaa haadhaloonni baru. Yaa dhaloota arraa yaa dhaloota boru faallaa diin deemtanii karan taane goruu irraa if eeggadha waan namuu khasaaru irraa if eeggadha waan namuu khasaaru. Bara kan fuudhamtee namni rakkoo jiru kan qaanfiin fuudhamtee dhalaan qullaa jiru aalimni ilmii diin barsiisu osoo jiru kan jaahilli fuudhee qur'aana fassaru. Duuneen obbaafanneenu lubbuun jiru qiyaamaan dhaabbatte maali falli jiru qiyaamaan dhaabbatte maali falli jiru. Yaa zabana ammaa kan afaan wallaalle yaa zabana ammaa kan afaan wallaalle gocha suukanneeysaa qaanfii qabnu qallee waan feene deeggarru namuu keessa fillee haqa dirree taa'u dhoysinee awwaallee ukkaamsinee biraa yaana duydagallee haqa dhagaan dhoynee cabsinee kakillee osoo lubbuun jiruu gaccibsinee qallee haqa shaarree dhara dhandhaarame fillee afannee afataarra teenya itillee. Dubraa fi dardara manguddoo fi ijoollee zabanammaan tanaa afaansii wallaallee yokkatti itti fufne fuuldurri waan tolle faffacaanee tahuu teenya cittuu callee.
malee faffacaanee ta'u teenya cittuu callee. Dhaloota barbaadee bocatee ajandaa mufii nam lamaatii girgireessu ganda akka waan ichitti qaxxaranii mindaa mata duree wahii godhanii ajandaa wal arrabsanamuu gosummaa fi ganda waan kana buqqisuu qabna lafaa hidda arraa boru jennee lakkaawwannu iddaa namni tun hin taaneef yoo qabaatte diddaa didi duddudantaa takka maal waa fiddaa didi duddudantaa takka maal waa fidda. Gariin sagalee sheekanii walirra guduunfee dogoggora keessaa baasuuf yaala cunfee waan hin jirre jirtuu godhuuf walitti oofee fakkeeffata dirqiin hijibatti buufee akka funyaan urgaa takkan garreessuufee oomishuuf dhaloota sammuun isaa dhuufee bakkan hidhamnetti caphoof deema fiigee fufee rabbiin aboo ja'aa ja'an namni quufee rabbiin aboo ja'aa ja'an namni quufee.